Baako dhalli ilmaan namaa addunyaa kanarratti dabareen dhalatee daa'imee ol jedhee tirataa takka lama jedhee kan inni ejjetu tarkaaffiin jalqaba jireenya fuulduraaf bu'aa baay'ee qaba. Ilmi namaa hundi takka tarkaanfatee imala eegalaa dhalatee guddatee dachirra jiraatee dachirraa sooratee garaa dachii galaa. Kana ilmaan namaa wanni wal fakkeessu garuu wanni adda godhu jireenya isaa keessatti seenaan ni galmeessu. Ilmi namaa hunduu jiraachuu dhalata garuu tokko tokko osoo lubbuun jiru jiraachuu dagata. Kan jireenya sobaan umriin isaa dhumes osoo buusin bu'aa gaafa guyyaan ga'eef gaabbee dhidhiitataa du'a dhugaa du'a. Addunyaa kanarratti takka dhalatanii al takka du'anii bareedus fokkisus seenaa qabatanii boollaan hin bu'anii. Nus kunoo dhalannee dachirra jiraannee waa hedduu agarre waan nu dura tures seenaa irraa barre. Baay'ee hatteen namaa kan kana hubate jireenya al takkaa dachaadhaan jiraate gaabbii malee du'ee ulfinnaan boqate. Bu'aa biyyaaf buuseen dhaloonni yaadata akka Gaandii Hindiif Jomoo Keeniyaataa. Takkaan dagatamne turus bara dheeraa goonni Arjentiinaa qabsoon Che Guveeraa. Tokkoo lamaa miti kan ijaan argineef seenaadhaan dhageenyu nutis kunoo qabna goota caalu kan akka Maandeelaatti umrii isaa hir'isee lammii isaatiif kennu. Gamna shira diinaa fagoon laalee beeku hayyuu daandii milkii qeerrotti akeeku. Ofiraa wallaalaa saba irraa mulqee kallattii qabsiisee doonii karaa maqe. Leenca onnee gaaraa goota jabarbadaa hojii keessi boonsaa booni boonuu qabda. Ati Oromoodhaa fi Muusee uumaan olii biyya kanaaf laate nutis kunoo jenne baga keenya taate. Addunyaa kanarratti saba baay'eetu ture akkuma Oromoo kan sarbame mirgi kan fakkaataan kan kee falmataa fi ture Maartiin Luuter Kingi. Abjuu qaba jedhee gurraachaaf falmatee barri oolee bulus seenaan yoom dagate. Atis na amani kaayyoon kee milkaa'aa qeerroon ati qartee doonii qabsooteeti dhiibee galmaan gayaa. Qabsoo karaa nagaan siin falmuu dadhabee diinni si sodaatee kiyyoodhaan si qabe imala eegalle duubatti hin deebisu qaraati qarte yoomiyyuu hin doomessu. Olmaan kee guddaadha kan Itoophiyaaf oolte si ajjeesuu yaaltus olmaa kee dagatte. Du'a kee lallabaa warra riira baate itti murteessinu gatii kee ollaalte. Kun nu cimsa malee haamilee nun cabsu baabura qabsoo kee hadiidarraan dabsu. Warri Oromoo dura ilmaan barsiifatu ilmaan Oromoo immoo hin barattan jedhee loon tiksisiifatu. Hadha ilmaan Oromoo tika keessaa yaate abacaadaa bartee garba beekumsaarraa dhugdee dheebuu baate osoo jarri hin beekne tasa duubaa dhuftee imalli isaanii fardaaf lafoo ta'ee kuttee bira dhufte. Kanan laphee gubee jara sin giggeessa hargisatti ta'ee afaan isaa nadheessa. Kana garaa gubee summii itti ta'a akka bidda faanaa gubee sammuun ba'a. Bar kanaaf si jibbu qabsoon gola ture siin miidiyaa ba'ee Oromoodhaaf dawaa diinas summii ta'e. Dhuguma dawaadha dawaa hayyuun keenya lammii isaatiin yaale daawwitii Oromoon keessatti of ilaale dungoo dukkanarraa ifatti nu baase doonii kan baqate biyyattiin dachaase. Mitiire qabsoo Taaddee Birruu lubbuu itti baase qabsoo Waaqoo guutuu dhoombirii dhukaase qabsoo lubbuun meeqaa irratti hobba'e qabsoo goonni dhiigaan jaarraa kanaan ga'e hayyuun itti lufee miidiyaattiin ba'ee ijaaf gurra keenya OMN'n ta'e. Gaafas Oromoonni alaaf keessa jirus quba wayi qabaatee sagalee tokkichaan mirga isaaf falmate. Nuuf jiraadhu aboo jireenya kee dhiistee duras nuuf jiraatte yeroo gabaabatti hojii jaarraa hedduu Oromoof hojjette. Kan fedhe waa'ee kee waan fedhe haa jedhu ani gama kootiin dhugaa dabsuun fedhu hunduu haa dhaga'u shakkii malee hima abdiin biyya kanaa duras suma ture fuulduras si uuma. Jabaadhu jabaa koo jabaan abdiin kutu leenca waliin jirta hayyuu si fakkaatu goota jireenya isaa biyya isaaf jiraate jagna jiruun isaa mana hidhaa taate. Isinis wal cimsaa nutis irraan gorru xurree nu mul'iste isiniin as geenye haa ulfaattu harmeen dhaltee sin guddiste. Injifannoon qeerroo waliin galmeessitan nu harkaa butamuu dhaloonni isin qartan of duuba deebi'ee lammatan gabroomu. Harka diinaa bu'uun keessa nu naasisu hamilee nu cabsee duuban nun deebisu. Dooniin qabsoo keenyaa kan dhiigaan hojjetu motorri qeerroodha kanaaf hin dhaabatu. Shufeerri nuun deemu saamtotaan qabamu goota koo amanii dooniin qabsoo keenyaa yoomiyyuu dhidhimu. Dambaliin hammaataan fuuldura jiraatu duunee dhumna malee doonichi hin gufatu. Haqa dubbachuudhaa fi hadharra dhaabbadhee isa boruun beeku ta'us guyyaan milkii dhiyaachuu isaan shakku. Dhufaa jira guyyaan inni boodaa adda duree ta'u guyyaan jabaan hadhaa dheessee biyyaa ba'u guyyaan hadhaa seenaa itti taatu
guyyaani gatii lubbuu ilmaan teenyaa baatu dhufaa jira guyyaan hiree ofii sabni murteeffatu guyyaan diinni Oromoo miila irratti kufee dhiifama gaafatu shakkiin dhufaara bariisaan dhiyaatee dukkanni hammaatu dhiyaateera guyyaan biiftuu naqaa baatu garuu dhugaan jiru akka nuti feenu biiftuun hin jarjartu yeroo eegdee baatii turtus dhiitee naftu kanaafuu obsumaan fuulduratti radhaa dhaamsi ani qabu suuta deemuu miti dhaabbachuu sodaadha ammas yaa lammii koo gootaaf hayyuu keenyaa fi bikka gaafa du'e imimmaan harcaafnu osoo lubbuun jiru kan kabajaan maluu fi kabaja haalaan barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Gammachuu Rashidee horaa bulaa galatooma. Jabaadhu jabaa koo dhalli ilmaan namaa addunyaa kanarratti dabareen dhalatee daa'imee ol jedhee tirataa takka lama jedhee kan inni ejjetu tarkaaffiin jalqabaa jireenya fuulduraaf bu'aa baay'ee qaba. Ilmi namaa hundi takka tarkaanfatee imala eegalaa dhalatee guddatee dachirra jiraatee dachirraa sooratee garaa dachii galaa kana ilmaan namaa wanni wal fakkeessu garuu wanni adda godhu jireenya isaa keessatti seenaan ni galmeessu. Ilmi namaa hunduu jiraachuuf dhalata garuu tokko tokko osoo lubbuun jiru jiraachuu dagata kan jireenya sobaan umriin isaa dhumes osoo hin buusin bu'aa gaafa guyyaan ga'eef gaabbee dhidhiitataa du'a dhugaa du'a. Addunyaa kanarratti takka dhalatanii al takka du'anii bareedus fokkisus seenaa qabatanii boollaan hin bu'anii nus kunoo dhalannee dachirra jiraannee waa hedduu agarre waan nu dura tures seenaa irraa barre baay'ee haxxeen namaa kan kana hubate jireenya al takkaa dachaadhaan jiraate gaabbii malee du'ee ulfinnaan boqate bu'aa biyyaaf buuseen dhaloonni yaadata akka Gaandii Hindiif Jomoo Keeniyaataa takkaan dagatamne turus bara dheeraa goonni Arjentiinaa qabsoon Che Guveeraa tokkoo lamaa miti kan ijaan argineef seenaadhaan dhageenyu nutis kunoo qabna goota caalu kan akka Maandeelaatti umrii isaa hir'isee lammii isaatiif kennu gamna shira diinaa fagoon laalee beeku hayyuu daandii milkii qeerrotti akeeku ofiraa wallaalaa saba irraa mulqee kallattii qabsiisee doonii karaa maqe leenca onnee gaaraa goota jabarbadaa hojii keessi boonsaa booni boonuu qabda ati Oromoodhaa fi Muusee uumaan olii biyya kanaaf laate nutis kunoo jenne baga keenya taate addunyaa kanarratti saba baay'ee ture akkuma Oromoo kan sarbame mirgi kan fakkaataan kan kee falmataafi ture Maartiin Luuter Kingi abjuu qaba jedhee gurraachaaf falmatee barri oolee bulus seenaan yoom dagate atis na amani kaayyoon kee milkaaya qeerroon ati qartee doonii qabsooteeti dhiibee galmaan gaya qabsoo karaa nagaan siin falmuu dadhabee diinni si sodaatee kiyyoodhaan si qabe imala eegalle duubatti hin deebisu qaraati qarte yoomiyyuun doomessu olmaan kee guddaadha kan Itoophiyaaf oolte si ajjeesuu yaaltus olmaa kee dagatte du'a kee lallabaa warra riira baate ittiin murteessinu gatii kee wallaalte kun nu cimsa malee haamilee nun cabsu baabura qabsoo kee hadiidarraan dabsu warri Oromoo dura ilmaan barsiifatu ilmaan Oromoo immoo hin barattan jedhee loon tiksisiifatu hadha ilmaan Oromoo tika keessaa yaatee aabaa caadaa bartee garba beekumsaarraa dhufdee dheebuu baatee osoo jarri hin beekne tasa duubaa dhuftee imalli isaanii fardaaf lafoo ta'ee kuttee bira dhufte kanan laphee gubee jara sin giggeessa hargisatti ta'ee afaan isaa nadheessa kana garaa gubee summii itti ta'a akka bidda faanaa gubee sammuun ba'a bar kanaaf si jibbu qabsoon gola ture siin miidiyaa ba'ee Oromoodhaaf dawaa diinas summii ta'e dhuguma dawaadha dawaa hayyuun keenya lammii isaatiin yaale daawwitii Oromoon keessatti of ilaale dungoo dukkanarraa ifatti nu baase doonii kan baqate biyyattiin dachaase mitiire qabsoo Taaddee Birruu lubbuu itti baase qabsoo Waaqoo guutuu dhombirii dhukaase qabsoo lubbuun meeqaa irratti hobba'e qabsoo goonni dhiigaan jaarraa kanaan ga'e hayyuun itti lufee miidiyaattiin ba'ee ijaaf gurra keenya OMN'n ta'e gaafas Oromoonni alaaf keessa jirus quba wayii qabaatee sagalee tokkichaan mirga isaaf falmate nuuf jiraadhu aboo jireenya kee dhiistee duras nuuf jiraatte yeroo gabaabatti hojii jaarraa hedduu Oromoof hojjette kan fedhe waa'ee kee waan fedhe haa jedhu ani gama kootiin dhugaa dabsuun fedhu hunduu haa dhaga'u shakkii malee hima abdiin biyya kanaa duras suma ture fuulduras si'uma jabaadhu jabaa koo jabaan abdiin kutu leenca waliin jirta hayyuu si fakkaatu goota jireenya isaa biyya isaaf jiraate jagna jiruun isaa mana hidhaa taate
isinis wal cimsaa nutis irraan gorru xurree nu mul'iste isiniin as geenye haa ulfaattu harmeen dhaltee isin guddiste. Injifannoon qeerroo waliin galmeessitan nu harkaa butamuu dhaloonni isin qartan of duuba deebi'ee lammatan gabroomu harka diinaa bu'uun keessa nu naasisu hamilee nu cabsee duuba nun deebisu. Dooniin qabsoo keenyaa kan dhiigaan hojjetu motorri qeerroodha kanaaf hin dhaabatu shufeerri nuun deemu saamtotaan qabamu goota koo amanii dooniin qabsoo keenyaa yoomiyyuu dhidhimu dambaliin hammaataan fuuldura jiraatu duunee dhumna malee doonichi hin gufatu. Haqa dubbachuudhaaf hadharra dhaabbadhee isa boruun beeku ta'us guyyaan milkii dhiyaachuu isaan shakku dhufaa jira guyyaan inni boodaa adda duree ta'u guyyaan jabaan hadhaa dheessee biyyaa ba'u guyyaan hadhaa seenaa itti taatu guyyaan gatiin lubbuu ilmaan teenyaa baatu dhufaa jira guyyaan hiree ofii sabni murteeffatu guyyaan diinni Oromoo miila irratti kufee dhiifama gaafatu hin shakkin dhufaara bariisaan dhiyaatee dukkanni hammaatu dhiyaateera guyyaan biiftuun haqaa baatu garuu dhugaan jiru akka nuti feenu biiftuun hin jarjartu yeroo eegdee baatii turtus dhiitee naftu. Kanaafuu obsumaan fuulduratti radhaa dhaamsi ani qabu suuta deemuu miti dhaabbachuu sodaadhaa. Ammas yaa lammii koo gootaaf hayyuu keenyaa fi bikka gaafa du'e imimmaan harcaafnu osoo lubbuun jiru kan kabajaan maluu fi kabaja haalaanu. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Gammachuu Rashidee Horaa Bulaa Galatoomaa. Dhalli ilmaan namaa addunyaa kanarratti dabareen dhalatee daa'imee ol jedhee tirataa takka lama jedhee kan inni ejjetu tarkaaffiin jalqabaa jireenya fuulduraaf bu'aa baay'ee qaba. Ilmi namaa hundi takka tarkaanfatee imala eegalaa dhalatee guddatee dachirra jiraatee dachirraa sooratee garaa dachii galaa. Kana ilmaan namaa wanni wal fakkeessu garuu wanni adda godhu jireenya isaa keessatti seenaan ni galmeessu. Ilmi namaa hunduu jiraachuu dhalata garuu tokko osoo lubbuun jiru jiraachuu dagata. Kan jireenya sobaan umriin isaa dhumes osoo hin buusin bu'aa gaafa guyyaan ga'eef gaabbee dhidhiitataa du'a dhugaa du'a. Addunyaa kanarratti takka dhalatanii al takka du'anii bareedus fokkisus seenaa qabatanii boollaan hin bu'anii nus kunoo dhalannee dachirra jiraannee waa hedduu agarre waan nu dura tures seenaa irraa barre. Baay'ee haxxeen namaa kan kana hubate jireenya al takkaa dachaadhaan jiraate gaabbii malee du'ee ulfinnaan boqate. Bu'aa biyyaaf buuseen dhaloonni yaadata akka Gaandii Hindiif Jomoo Keeniyaataa takkaan dagatamne turus bara dheeraa goonni Arjentiinaa qabsoon Che Guveeraa. Tokkoo lamaa miti kan ijaan argineef seenaadhaan dhageenyu nutis kunoo qabna goota caalu kan akka Maandeelaatti umrii isaa hir'isee lammii isaatiif kennu. Gamna shira diinaa fagollaalee beeku hayyuu daandii milkii qeerrotti akeeku ofiraa wallaalaa saba irraa mulqee kallattii qabsiisee doonii karaa maqe. Leenca onnee gaaraa goota jabarbadaa hojii keessi boonsaa booni boonuu qabda. Ati Oromoodhaa fi Muusee uumaan olii biyya kanaaf laate nutis kunoo jenne baga keenya taate. Addunyaa kanarratti saba baay'ee ture akkuma Oromoo kan sarbame mirgi kan fakkaataan kan kee falmataa fi ture Maartiin Luuter Kingi. Abjuu qaba jedhee gurraachaaf falmatee barri oolee bulus seenaan yoom dagate. Atis na amani kaayyoon kee milkaaya qeerroon ati qartee doonii qabsooteeti dhiibee galmaan gaya. Qabsoo karaa nagaan siin falmuu dadhabee diinni si sodaatee kiyyoodhaan si qabe imala eegalle duubatti hin deebisu qaraati qarte yoomiyyuu hin doomessu. Oolmaan kee guddaadha kan Itoophiyaaf oolte si ajjeesuu yaaltus oolmaa kee dagatte. Du'a kee lallabaa warra riira baate itti murteessinu gatii kee wallaalte. Kun nu cimsa malee haamilee nun cabsu baabura qabsoo kee hadiidarraan dabsu. Warri Oromoo dura ilmaan barsiifatu ilmaan Oromoo immoo hin barattan jedhee loon tiksisiifatu. Hadha ilmaan Oromoo tika keessaa yaatee aabaa caadaa bartee garba beekumsaarraa dhufdee dheebuu baate osoo jarri hin beekne tasa duubaa dhuftee imalli isaanii fardaaf lafoo ta'ee kuttee bira dhufte. Kanan laphee gubee jarasin gaggeessa hargisatti ta'ee afaan isaa nadheessa kana garaa gubee summii itti ta'a akka bidda faanaa gubee sammuun ba'a. Bar kanaaf si jibbu qabsoon gola ture siin miidiyaa bahee Oromoodhaaf dawaa diinas summii ta'e. Dhuguma dawaadha dawaa hayyuun keenya lammii isaatiin yaale daawwitii Oromoon keessatti of ilaale dungoo dukkanarraa ifatti nu baase doonii kan baqate biyyattiin dachaase. Mitiire
qabsoo taaddee birruu lubbuu itti baase qabsoo waaqoo guutuu dhombirii dhukaase qabsoo lubbuun meeqaa irratti hobba'e qabsoo goonni dhiigaan jaarraa kanaan ga'e hayyuun itti lufee miidiyaatti hin ba'e ijaaf gurra keenya OMN'n ta'e. Gaafas Oromoonni alaaf keessa jirus quba wayi qabaatee sagalee tokkichaan mirga isaaf falmate. Nuuf jiraadhu aboo jireenya kee dhiistee duras nuuf jiraatte yeroo gabaabatti hojii jaarraa hedduu Oromoof hojjette. Kan fedhe waa'ee kee waan fedhe haa jedhu ani gama kootiin dhugaa dabsuun fedhu hunduu haa dhaga'u shakkii malee hima abdiin biyya kanaa duras suma ture fuulduras si'uma. Jabaadhu jabaa koo jabaan abdiin kutu leenca waliin jirta hayyuu si fakkaatu goota jireenya isaa biyya isaaf jiraate jagna jiruun isaa mana hidhaa taate. Isinis wal cimsaa nutis irraan gorru xurree nu mul'iste isiniin as geenye haa ulfaattu harmeen dhaltee isin guddiste. Injifannoon qeerroo waliin galmeessitan nu harkaa butamuu dhaloonni isin qartan of duuba deebi'ee lammatan gabroomu harka diinaa bu'uun keessa nu naasisu hamilee nu cabsee duuban nun deebisu. Dooniin qabsoo keenyaa kan dhiigaan hojjetu motorri qeerroodha kanaaf hin dhaabatu shufeerri nuun deemu saamtotaan qabamu goota koo amanii dooniin qabsoo keenyaa yoomiyyuu dhidhimu dambaliin hammaataan fuuldura jiraatu duunee dhumna malee doonichi hin gufatu. Haqa dubbachuudhaaf hadharra dhaabbadhee isa boruun beeku ta'us guyyaan milkii dhiyaachuu isaan shakku dhufaa jira guyyaan inni boodaa adda duree ta'u guyyaan jabaan hadhaa dheessee biyyaa ba'u guyyaan hadhaa seenaa itti taatu guyyaan gatiin lubbuu ilmaan teenyaa baatu dhufaa jira guyyaan hiree ofii sabni murteeffatu guyyaan diinni Oromoo miila irratti kufee dhiifama gaafatu hin shakkin dhufaara bariisaan dhiyaatee dukkanni hammaatu dhiyaateera guyyaan biiftuun haqaa baatu garuu dhugaan jiru akka nuti feenu biiftuun hin jarjartu yeroo eegdee baatii turtus dhiitee naftu. Kanaafuu obsumaan fuulduratti radhaa dhaamsi ani qabu suuta deemuu miti dhaabbachuu sodaadhaa. Ammas yaa lammii koo gootaaf hayyuu keenyaa fi bikka gaafa du'e imimmaan harcaafnu osoo lubbuun jiru kan kabajaan maluu fi kabaja haalaanu. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Gammachuu Rashite. Horaa bulaa galatooma. Jabaadhu jabaa koo dhalli ilmaan namaa addunyaa kanarratti dabareen dhalatee daa'imee ol jedhee tirataa takka lama jedhee kan inni ejjetu tarkaaffiin jalqabaa jireenya fuulduraaf bu'aa baay'ee qaba. Ilmi namaa hundi takka tarkaanfatee imala eegalaa dhalatee guddatee dachirra jiraatee dachirraa sooratee garaa dachii galaa. Kana ilmaan namaa wanni wal fakkeessu garuu wanni adda godhu jireenya isaa keessatti seenaan ni galmeessu. Ilmi namaa hunduu jiraachuu dhalata garuu tokko tokko osoo lubbuun jiru jiraachuu dagata. Kan jireenya sobaan umriin isaa dhumes osoo buusin bu'aa gaafa guyyaan ga'eef gaabbee dhidhiitataa du'a dhugaa du'a. Addunyaa kanarratti takka dhalatanii al takka du'anii bareedus fokkisus seenaa qabatanii boollaan hin bu'anii nus kunoo dhalannee dachirra jiraannee waa hedduu agarre waan nu dura tures seenaa irraa barre. Baay'ee haxxeen namaa kan kana hubate jireenya al takkaa dachaadhaan jiraate gaabbii malee du'ee ulfinnaan boqate. Bu'aa biyyaaf buuseen dhaloonni yaadata akka Gaandii Hindiif Jomoo Keeniyaataa takkaan dagatamne turus bara dheeraa goonni Arjentiinaa qabsoon Che Guveeraa. Tokkoo lamaa miti kan ijaan argineef seenaadhaan dhageenyu nutis kunoo qabna goota caalu kan akka Maandeelaatti umrii isaa hir'isee lammii isaatiif kennu. Gamna shira diinaa fagoon laalee beeku hayyuu daandii milkii qeerrotti akeeku ofiraa wallaalaa saba irraa mulqee kallattii qabsiisee doonii karaa maqe. Leenca onnee gaaraa goota jabarbadaa hojii keessi boonsaa booni boonuu qabda. Ati Oromoodhaa fi Muusee uumaan olii biyya kanaaf laate nutis kunoo jenne baga keenya taate. Addunyaa kanarratti saba baay'eetu ture akkuma Oromoo kan sarbame mirgi kan fakkaataan kan kee falmataa fi ture Maartiin Luuter Kingi. Abjuu qaba jedhee gurraachaaf falmatee barri oolee bulus seenaan yoom dagata. Atis na amani kaayyoon kee milkaaya qeerroon ati qartee doonii qabsooteeti dhiibee galmaan gaya. Qabsoo karaa nagaan siin falmuu dadhabee diinni si sodaatee kiyyoodhaan si qabe imala eegalle duubatti hin deebisu qaraati qarte yoomiyyuun doomessu. Olmaan kee guddaadha kan Itoophiyaaf oolte si ajjeesuu yaaltus olmaa kee dagatte. Du'a kee lallabaa warra riira baate itti murteessinu gatii kee wallaalte.
kunnu cimsa malee haamilee nun cabsu baabura qabsoo kee hadiidarraan dabsu warri Oromoo dura ilmaan barsiifatu ilmaan Oromoo immoo hin barattan jedhee loon tiksisiifatu hadha ilmaan Oromoo tika keessaa yaate abacaadaa bartee garba beekumsaarraa dhufdee dheebuu baate osoo jarri hin beekne tasa duubaa dhuftee imalli isaanii fardaaf lafoo ta'ee kuttee bira lufte kanan laphee gubee jara sin giggeessa hargisatti ta'ee afaan isaa nadheessa kana garaa gubee summii itti ta'a akka bidda faanaa gubee sammuun ba'a bar kanaaf si jibbu qabsoon gola ture siin miidiyaa bahee Oromoodhaaf dawaa diinas summii ta'e dhuguma dawaadha dawaa hayyuun keenya lammii isaatiin yaale daawitii Oromoon keessatti of ilaale dungoo dukkanarraa ifatti nu baase doonii kan baqate biyyattiin dachaase mitiire qabsoo taaddee birruu lubbuu itti baase qabsoo waaqoo guutuu dhoombirii dhukaase qabsoo lubbuun meeqaa irratti hobba'e qabsoo goonni dhiigaan jaarraa kanaan ga'e hayyuun itti lufee miidiyaattiin ba'ee ijaaf gurra keenya OMN'n ta'e gaafas Oromoonni alaaf keessa jirus quba way qabaatee sagalee tokkichaan mirga isaaf falmate nuuf jiraadhu aboo jireenya kee dhiistee duras nuuf jiraatte yeroo gabaabatti hojii jaarraa hedduu Oromoof hojjette kan fedhe waa'ee kee waan fedhe haa jedhu ani gama kootiin dhugaa dabsuun fedhu hunduu haa dhaga'u shakkii malee hima abdiin biyya kanaa duras suma ture fuulduras si uuma jabaadhu jabaa koo jabaan abdiin kutu leenca waliin jirta hayyuu si fakkaatu goota jireenya isaa biyya isaaf jiraate jagna jiruun isaa mana hidhaa taate isinis wal cimsaa nutis irraan gorru xurree nu mul'iste isiniin as geenye haa ulfaattu harmeen dhaltee sin guddiste injifannoon qeerroo waliin galmeessitan nu harkaa butamuu dhaloon isin qartan of duuba deebi'ee lammatan gabroomu harka diinaa bu'uun keessa nu naasisu hamilee nu cabsee duuban nun deebisu dooniin qabsoo keenyaa kan dhiigaan hojjetu motorri qeerroodha kanaaf hin dhaabatu shufeerri nuun deemu saamtotaan qabamu goota koo amanii dooniin qabsoo keenyaa yoomiyyuu dhidhimu dambaliin hammaataan fuuldura jiraatu duunee dhumna malee doonichi hin gufatu haqa dubbachuudhaa fi hadharra dhaabbadhee isa boruun beeku ta'us guyyaan milkii dhiyaachuu isaan shakku dhufaa jira guyyaan inni boodaa adda duree ta'u guyyaan jabaan hadhaa dheessee biyyaa ba'u guyyaan hadhaa seenaa itti taatu guyyaan gatiin lubbuu ilmaan teenyaa baatu dhufaa jira guyyaan hiree ofii sabni murteeffatu guyyaan diinni Oromoo miila irratti kufee dhiifama gaafatu hin shakkin dhufaara bariisaan dhiyaatee dukkanni hammaatu dhiyaateera guyyaan biiftuu naqaa baatu garuu dhugaan jiru akka nuti feenu biiftuun hin jarjartu yeroo eegdee baatii turtus dhiitee naftu kanaafuu obsumaan fuulduratti radhaa dhaamsi ani qabu suuta deemuu miti dhaabbachuu sodaadha ammas yaa lammii koo gootaaf hayyuu keenyaa fi bikka gaafa du'e imimmaan harcaafnu osoo lubbuun jiru kan kabajaan maluu fi kabaja haalaan barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Gammachuu Rashite horaa bulaa galatooma jabaakoo dhalli ilmaan namaa addunyaa kanarratti dabareen dhalatee daa'imee ol jedhee tirataa takka lama jedhee kan inni ejjetu tarkaaffiin jalqabaa jireenya fuulduraaf bu'aa baay'ee qaba ilmi namaa hundi takka tarkaanfatee imala eegalaa dhalatee guddatee dachirra jiraatee dachirraa sooratee garaa dachii galaa kana ilmaan namaa wanni wal fakkeessu garuu wanni adda godhu jireenya isaa keessatti seenaan ni galmeessu ilmi namaa hunduu jiraachuu dhalata garuu tokko osoo lubbuun jiru jiraachuu dagata kan jireenya sobaan umriin isaa dhumes osoo buusin bu'aa gaafa guyyaan ga'eef gaabbee dhidhiitataa du'a dhugaa du'a addunyaa kanarratti takka dhalatanii al takka du'anii bareedus fokkisus seenaa qabatanii boollaan hin bu'anii nus kunoo dhalannee dachirra jiraannee waa hedduu agarre waan nu dura tures seenaa irraa barre baay'ee haxxeen namaa kan kana hubate jireenya al takkaa dachaadhaan jiraate gaabbii malee du'ee ulfinnaan boqate bu'aa biyyaaf buuseen dhaloonni yaadata akka gaandii hindiif jomoo keeniyaataa takkaan dagatamne turus bara dheeraa goonni arjentiinaa qabsoon cheekuveeraa tokkoo lamaa miti kan ijaan argineef seenaadhaan dhageennu nutis kunoo qabna goota caalu kan akka maandeelaatti umrii isaa hir'isee lammii isaatiif kennu gamna shira diinaa fagollaalee beeku hayyuu daandii milkii qeerrotti akeeku ofiraa wallaalaa saba irraa mulqee kallattii qabsiisee doonii karaa maqe leenca onnee gaaraa goota jabarbadaa hojii keessi boonsaa booni boonuu qabda
ati Oromoodhaa fi Musee uumaan olii biyya kanaaf laate nutis kunoo jenne baga keenya taate addunyaa kanarratti sababaa ture akkuma Oromoo kan sarbame mirgi kan fakkaataan kan kee falmataa fi ture Maartiin Luuter Kingi abjuu qaba jedhee gurraachaaf falmatee barri oolee bulus seenaan yoom dagate atis na amani kaayyoon kee milkaaya qeerroon ati qartee doonii qabsooteeti dhiibee galmaan gaya qabsoo karaa nagaan siin falmuu dadhabee diinni si sodaatee kiyyoodhaan si qabe imala eegalle duubatti hin deebisu qaraati qarte yoomiyyuun doomessu olmaan kee guddaadha kan Itoophiyaaf oolte si ajjeesuu yaaltus olmaa kee dagatte du'a kee lallabaa warra riira baate itti murteessinu gatii kee ollaalte kun nu cimsa malee haamilee nun cabsu baabura qabsoo kee hadiidarraan dabsu warri Oromoo dura ilmaan barsiifatu ilmaan Oromoo immoo hin barattan jedhee loon tiksisiifatu hadha ilmaan Oromoo tika keessaa yaate abacaadaa bartee garba beekumsaarraa dhugdee dheebuu baate osoo jarri hin beekne tasa duubaa dhuftee imalli isaanii fardaaf lafoo ta'ee kuttee bira dhufte kana laphee gubee jara sin giggeessa hargisatti ta'ee afaan isaa nadheessa kana garaa gubee summii itti ta'a akka bidda faanaa gubee sammuun ba'a bar kanaaf si jibbu qabsoon gola ture siin miidiyaa ba'ee Oromoodhaaf dawaa diinas summii ta'e dhuguma dawaadha dawaa hayyuun keenya lammii isaatiin yaale daawwitii Oromoon keessatti of ilaale dungoo dukkanarraa ifatti nu baase doonii kan baqate biyyattiin dachaase mitiire qabsoo Taaddee Birruu lubbuu itti baase qabsoo Waaqoo guutuu dhoombirii dhukaase qabsoo lubbuun meeqaa irratti hobba'e qabsoo goonni dhiigaan jaarraa kanaan ga'e hayyuun itti lufee miidiyaattiin ba'ee ijaaf gurra keenya OMN'n ta'e gaafas Oromoonni alaaf keessa jirus quba wal qabaatee sagalee tokkichaan mirga isaaf falmate nuuf jiraadhu aboo jireenya kee dhiistee duras nuuf jiraatte yeroo gabaabatti hojii jaarraa hedduu Oromoof hojjette kan fedhe waa'ee kee waan fedhe haa jedhu ani gama kootiin dhugaa dabsuun fedhu hunduu haa dhaga'u shakkii malee hima abdiin biyya kanaa duras suma ture fuulduras si uuma jabaadhu jabaa koo jabaan abdiin kutu leenca waliin jirta hayyuu si fakkaatu goota jireenya isaa biyya isaaf jiraate jagna jiruun isaa mana hidhaa taate isinis wal cimsaa nutis irraan gorru xurree nu mul'iste isiniin as geenye haa ulfaattu harmeen dhaltee sin guddiste injifannoon qeerroo waliin galmeessitan nu harkaa butamuu dhaloonni isin qartan of duuba deebi'ee lammatan gabroomu harka diinaa bu'uun keessa nu naasisu hamilee nu cabsee duuban nun deebisu dooniin qabsoo keenyaa kan dhiigaan hojjetu motorri qeerroodha kanaaf hin dhaabatu shufeerri nuun deemu saamtotaan qabamu goota koo amanii dooniin qabsoo keenyaa yoomiyyuu dhidhimu dambaliin hammaataan fuuldura jiraatu duunee dhumna malee doonichi hin gufatu haqa dubbachuudhaa fi hadharra dhaabbadhee isa boruun beeku ta'us guyyaan milkii dhiyaachuu isaan shakku dhufaa jira guyyaan inni boodaa adda duree ta'u guyyaan jabaan hadhaa dheessee biyyaa ba'u guyyaan hadhaa seenaa itti taatu guyyaan gatiin lubbuu ilmaan teenyaa baatu dhufaa jira guyyaan hiree ofii sabni murteeffatu guyyaan diinni Oromoo miila irratti kufee dhiifama gaafatu hin shakkin dhufaara bariisaan dhiyaatee dukkanni hammaatu dhiyaateera guyyaan biiftuun haqaa baatu garuu dhugaan jiru akka nuti feenu biiftuun hin jarjartu yeroo eegdee baatii turtus dhiitee naftu kanaafuu obsumaan fuulduratti radhaa dhaamsi ani qabu suuta deemuu miti dhaabbachuu sodaadha ammas yaa lammii koo gootaaf hayyuu keenyaa fi bikka gaafa du'e imimmaan harcaafnu osoo lubbuun jiru kan kabajaan maluu fi kabaja haalaanu barreessee kan dhiyeesse barreessaa fi weellisaa Gammachuu Rashite horaa bulaa galatoomaa jabaadhu jabaa koo dhalli ilmaan namaa addunyaa kanarratti dabareen dhalatee daa'imee ol jedhee tirataa takka lama jedhee kan inni ejjetu tarkaaffiin jalqabaa jireenya fuulduraaf bu'aa baay'ee qaba ilmi namaa hundi takka tarkaanfatee imala eegalaa dhalatee guddatee dachirra jiraatee dachirraa sooratee garaa dachii galaa kana ilmaan namaa wanni wal fakkeessu garuu wanni adda godhu jireenya isaa keessatti seenaan ni galmeessu ilmi namaa hunduu jiraachuu dhalata garuu tokko tokko osoo lubbuun jiru jiraachuu dagata kan jireenya sobaan umriin isaa dhumes osoo buusin bu'aa gaafa guyyaan ga'eef gaabbee dhidhiitataa du'a dhugaa du'a
addunyaa kanarratti takka dhalatanii al takka du'anii bareedus fokkisus seenaa qabatanii boollaan hin bu'anii nus kunoo dhalannee dachirra jiraannee waa hedduu agarre waan nu dura tures seenaa irraa barre baay'ee haxxeen namaa kan kana hubate jireenya al takkaa dachaadhaan jiraate gaabbii malee du'ee ulfinnaan boqate bu'aa biyyaaf buuseen dhaloonni